Boqonnaa 13 kopheewwan dachaa jedha. Boqonnaa 13 kopheewwan dachaa. Kophee dachaa barannaa. Kophee dachaa kan jennu warra kana isaan kun hundi isaanii kophee dachaa jedhamu jechuudha isaan kuni. Kunis kophee dachaa jedhamu. Garaagarummaan isaanii kuni kophee gurguddaadhaan barraa'ee jira. Kun garuu kophee xixiqqaadhaan barraa'ee jira jechuudha. Afaan Oromoo keessatti kophee dachaa torbaatu jiru. Torba. Kophee dachaa kan jennu kopheen afaan Oromoo gosa garaagaraa yeroo walitti aanee dhufee akka kophee tokkotti yeroo dubbifamu yeroo sana kophee dachaa jenna. Kophee dachaa. Amma kophee ishtii jalqabaa kana otoo fudhattan jechuudha. Ishtii kana dhaa jenna. Dhaa. Sorry. Amma kophittii kana otoo fudhattan jechuudha chaa jenna. Chaa. Kun immoo dhaa jedhama. Dhaa. Kun immoo nyaa jedhama. Nyaa. Kun immoo phaa jedhama. Phaa. Kun immoo shaa jedhama. Shaa. Kun immoo tsaa jedhama. Tsaa. Kun immoo zhaa jedhama. Zhaa. Amma kuni kophee dachaa kophee gurguddaa kan jedhamu jechuudha. Kophee dachaa kophee gurguddaa. Kun immoo xixiqqaadha. Chaa jennaa. Chaa xiqqaa jechuudha. Dhaa. Nyaa. Phaa. Shaa. Tsaa. Zhaa. Akkasitti dubbisnaa jechuudha. Akkasitti dubbisna hunda isaanii. Garaagarummaan isaanii inni olii kuni kophee gurguddaadha jechuudha. Inni gadii kuni kophee xixiqqaa jedhamu jechuudha. Amma gilgaala sadii kan otoo fudhattan jechuudha. Gilgaala sadii kophee gurguddaa, kophee dachaa gurguddaa fi kophee dachaa xixiqqaa walitti firoomsee jedha. Walitti firoomsina isaan kana jechuudha. Isaan kana walitti firoomsina. Amma fakkeenyaaf fakkeenyi kennamee jira kunoo. Dhaa guddaan dhaa xiqqaa duukaa walitti firoomee jira jechuudha. Chaan immoo chaan kun as jirti. Chaa guddaan chaa xiqqaan immoo as jirti. Kun akkasitti firoomtii jechuudha. Nyaan immoo akkasitti firoomtii asii olee akkas chaa guddaaf chaa xiqqaan akkasitti firoomtii. Phaani asii olee akkasitti firoomtii. Phaa guddaaf phaa xiqqaa jechuudha. Shaa guddaaf shaa xiqqaan akkasitti firoomtii. Tsaa guddaaf tsaa xiqqaan akkasitti firoomtii. Zhaa guddaaf zhaa xiqqaan immoo akkasitti firoomtii jechuudha. Amma kuni kophee gurguddaa fi kophee dachaa kophee gurguddaa fi kophee xixiqqaa akkasitti walitti firoomsinee jirra jechuudha. Akkasitti walitti firoomsinee jirra. Kanaaf akkasitti kan walitti fiduu dandeenyu jechuudha. Faayidaan isaanii fakkeenyaaf kophee fakkeenyaaf otoo fudhannee bishaan yeroo jennu kophee dachaa shaa fayyadamnaa jechuudha. Nyaata yeroo jennu kophee dachaa nyaa fayyadamnaa jechuudha. Dhaa yeroo jennu fakkeenyaaf dhaabaa waan akkasii yeroo barreessinu kopheedhaa fayyadamnaa jechuudha. Tsaa fakkeenyaaf maqaa namaa gara Tigraay kanaa yoo fudhanne shaa fakkeenyaaf tsaa tsiyoon gabra tsiyoon waan akkasii yeroo barreessinu tsaa kana fayyadamnaa jechuudha. Zhaa kana immoo televezyiinii yeroo jennu zhaa kana fayyadamna. Kan biraa phaa fakkeenyaaf kuruphee yeroo jennu kuruphee yeroo jennu phaa kana fayyadamnaa jechuudha. Phaa chaa fakkeenyaaf chee yeroo jennu chaa fayyadamnaa jechuudha. Kophee dachaa chaa fayyadamna. Akkasitti kan kophee dachaa fayyadamuu dandeenyu jechuudha. Afaan Oromoo keessatti kopheewwan meeqatu jiru jennee kophee dachaa torbatu jiru afaan Oromoo keessatti. Isaanis chaa, dhaa, nyaa, phaa, shaa, tsaa, zhaa. Al takkaa irra deebi'aa. Na duukaa bu'aa. Chaa, dhaa, nyaa, phaa, shaa, tsaa, zhaa. Kophee gurguddaa jechuudha. Isaan kun immoo kophee xiqqaa shaa jechuudha. Kophee dachaa dhaa, kophee dachaa nyaa, kophee dachaa phaa, kophee dachaa shaa, kophee dachaa tsaa, kophee dachaa zhaa. Akkasitti barreessinaa jechuudha hunda isaanii. Akkasitti dubbisnaa jechuudha hunda isaanii. Akkasitti kan dubbisuu dandeenyu gara itti aanutti dabarraa. Gilgaala afurii fakkiilee ilaalii jechoota deebisii jedha. Fakkiilee ilaalii jechoota deebisi. Amma fakkeenyaaf chaappaa kan otoo fudhattanii chaappaa yookiin immoo maayitama isa jennu kana chaappaa jenna miti. Amma kophee dachaa chaa fayyadamnee jechuudha. Kophee dachaa chaa fayyadamnee jirraa jechuudha.
Dhaa kana utuu fudhatanii dhadhaa qubee dachaa dhaa fayyadamne dhadhaa jetti. Dhadhaa kun immoo nyaara fakkii kana utuu ilaaltan maal nyaara miti nyaara yeroo barreessinu qubee dachaa nyaa fayyadamne jechuudha. Qubee dachaa nyaa fayyadamne nyaara kun immoo hanqaaquu yookiin buphaa jedhama. Buphaa qubee dachaa phaa fayyadamne jechuudha. Qubee dachaa phaa fayyadamne phaa kun immoo shaa kan nuti fudhatanii shonkoraa qubee dachaa shaa fayyadamne jechuudha. Qubee dachaa shaa fayyadamne shonkoraa kun immoo televezyiinii qubee dachaa zhaa fayyadamne jechuudha. Qubee dachaa zhaa fayyadamne televezyiinii jedha. Gara nuti dabarraa Gilgaala shanii fakkiilee ilaalii jechoota deebisii jedha. Fakkiilee ilaalii jechoota deebisi. Kunis irra deddeebi'anii barreessuudha. Kunoo fakkeenyi isin kennamee jira. Chaappaa ala afur barreeffamee jira jechuudha. Ala afur chaappaa ala afur barreeffamee jira. Isa kanas ala afur barreessinaa jechuudha. Dhadhaa kana dhadhaa akkasitti ala afur barreessine nyaara ala afur barreessine. Buphaa ala afur barreessina. Shonkoraa ala afur barreessina. Televezyiinii ala afur barreessinaa jechuudha. Yeroo akkasitti irra deddeebinee barreessinu qubni keenya sirriitti barreessuu danda'a jechuudha. Qubni keenya sirriitti waan tokko dafnee barreessuudhaaf nu fayyada. Qubni keenya sirriitti shaakalee jechuudha. Kanaaf irra deddeebinee barreessuun faayidaa guddaa qabaa jechuudha. Gara itti aanutti dabarra. Boqonnaa 14 jechoota dubbisii jedha. Jechoota dubbisii ammas keessatti jechoota dubbisii fakkii qaama namaatti firoomsi. Amma isaan kun jechuudha asii gadee jechuudha. Asii gadee kanaaf as keessatti maal goona qaamni namaa kennamee jira. Qaamni namaa kun asitti kennamee jira jechuudha. Asitti immoo barreeffamaan maqaan isaa barreeffamaan kennamee jira jechuudha. Maal goona barreeffama kana qaama kenname duukaa walitti firoomsinaa jechuudha. Fakkeenyi kennamee jira. Kun amma fakkeenyi kun funyaani jedha. Funyaan. Kan otoo fudhatanii kan otoo fudhatanii miila akkasitti firoomaa jechuudha. Miila. Kan otoo fudhatanii gurra miti akkasitti firoomsinaa gurra akkasitti firoomsinaa jechuudha. Kan otoo fudhatanii ija miti ija. Akkasitti firoomsina ija kunoo harka miti harka akkasitti firoomsinaa jechuudha. Kun amma akkasitti firoomsinee jira. Kun asitti kan kennamee jiru barreeffamaani. Asitti immoo kennamee jiru qaamni namaa qaamaan akka sirriitti ijaan ilaallee addaan baasuu dandeenyu jechuudha. Fakkiidhaan kan kennamee jiru. Kanaaf akkasitti akkas goonee walitti firoomsinaa jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana asumarratti goolabna. Viidiyoo akkasiin qaqqabu yoo barbaaddan YouTube channel keenya subscribe gochuu, TikTok account keenya follow gochuun dagatina. Yeroo viidiyoo haaraa upload goonu notification isin qaqqaba waan ta'eef nuunis nu jajjabeessa waan ta'eef subscribe gochuun dagatina YouTube channel keenya. Akkasumallee namoonni qaamaan barachuu barbaadan yoo jiraattan biyya keessas biyya alaas kan jiraattan hundi keessan jechuudha. Lakkoofsa keenyaan nu qunnamuu dandeessu. Lakkoofsi keenya Duwwaa 971 al takkaraan deebi'aa Duwwaa 971 WhatsApp, Telegramii, Imo irratti nu argachuu dandeessu. Akkasumallee emailii keenyaan nu barreessuu dandeessu. Google Meet fi Zoom fayyadamuudhaan sin barsiisna qatta live jechuudha. Barsaa keessan duukaa wal argaa barattu kaaffee barbaadan gaafataa jechuudha. Live sin barsiisna waan ta'eef baay'ee sin fayyada. Google Meet fi Zoom fayyadamnee sin barsiisna waan ta'eef jechuudha. Kanaaf YouTube channel keenya subscribe gochuun dagatiin akkasumallee
hiriyaa keessaniif share godhaa. Hiriyaan keessan barachuu barbaada taanaan jechuudha. Baay'ee isa fayyada waan ta'eef share godhaa fi haa baratu, itti haa fayyadamu. Waan nu hordoftaniif baay'ee galatoomaa. Asuma irratti qoodabna. Viidiyoo sattaan tolu argina.